dirreedhaa keessatti duraan hedduu malee bakka kana babbareeddus hin jirtu. Karaan kun akkana nu toluudhaaf hedduu malee itti bashannanaa itti gammadaa jirra. Haalaan miidhagee gammachuu guddoo qabna wallaahi. Asrii gabbaanee xiqqaan guddaan hin jenne maatii waatiin hin jenne karaa kanarra wal geenyee hedduu bashannanu jirra. Akka kiyyatti akkana nu tolchuudhaaf gammachuu guddoon na dhagahama. Waan hin jee ibsuun qabu miira guddaa gammachuu keessan jira. Dhugaa dubbachuudhaaf haalaan tolchanii karaa midirbaa buru jechuudha. Karaa akkana naannaa karaa gaziiraatis kana hunda magaalaa mimmiidheessanii babbareechanii nutillee mimmiidhaynee babbareennee asirratti argamuu keenyaaf hedduu malee natti tola gammachuu guddoon qaba. Magaalaan nama akkas bareeddee teenyoo akkamitti bakka bashannanaa babbareeddoo kanaa nuuf hin qabanne jeetiin if keessatti hin gadda ture yoon hin baafachuu dadhabes ammoo amma miira gammachuu guddootiin natti dhagahamaa jechuudha. Kanaafuu waan bareedaa gootanii hedduu nuuf galatoomaa nuuf jiraadhaan mootummaan keenya galatoomii bakka jirtutti umrii nu haa dheeradhuun siin jaa fataa nurraa goote magaalas maashaallah. Magaalaan teenya Dirreedawaadha magaalaa sabaa sablammootiin xiqqaa fi guddaan qabeenuu fi kan beekne keessatti argamudha. Magaalaa jaalalaan nama hunda simattu hin qabne ni qabdii osoo hin jenne xiqqaa fi guddaa magaalaan Dirreedawaa simattee nama hundaa'uu jiraachisuu waan dandeessu kana qabdi jechuudha. Magaalaa jaalalaan nama hunda jiraachisaa jirtu xiqqaa fi guddas. Haa bakka federaa seenes hunda isaaniitu gammachuudhaan keessatti bu'aaraa keessatti bashannanaa jiraachuu jiranii jechuudha. Magaalaan Dirreedawaa jechuun sabaaf sablammiin bakka kana hin jiraanne hin jiru. Sabaaf sablammii bakka hundaa walitti hammattee jaalalaa fi gammachuudhaan bakka kana irratti keessummeessi. Namni kamuutu walitti hin mufatu, walitti hin dallanu. Bakka dalagaatti ta'e, bakka bashannanaatti ta'e kun oolumaan bashannanee waliin taphachuu jira. Wanni takkaa hin jiru hin jee wallaahi hanga ammaa argetti waan takka nagarreen. Aadaa abbootii teenyaa dagachuu hin qabnu ta keessa jirrus bareedduudha laakiin xiqqaa fi guddaadhaafis dhaamsa dabarsuu qabnaa jechuudha. Maaliifuu bakki kun bakka keenya waan jaammuun nutti dhagahamaa jechuudha. Biyya irra dhalannee irra guddannee tun jechuun biyya teenya biyyatti teenya nuufis miidhagaa nus jiraachisaa irraa kaanii fi kaanillee soorachaa waan jiraachuu jiruuf akka gaariitti nama hunda simatti jechuudha. Biyya nama addaan hin fillee sabaa sablammootii hundaa'u jechuudha. Kanaafuu Dirreedawaan dirree jaalalaatii koottaa simadhaan isiniin jaa kan hin dhufnellee koottaadhaa isin simannaa. Saniifuu bakka gaarii tana isinis koottaa itti bashannanaan isiniin jaa hanga nuti gammanne isinis nu wajji gammadaa gammachuu nu wajjin qooddadhaan isiniin. Magaalaa Dirreedawaa baay'een ajaa'ibsiifadhe. Magaalaan Dirreedawaa akkasitti hin eegun ture. Magaalaan Dirreedawaa baay'ee bareeddee baay'ee natti toltee jirti. Yeroo kana Jimmaarraa dhiyeenyuma kana ergan dhufe magaalaa Dirreedawaa baay'ee takka natti toltee haalaan natti toltee guyyaa hundallee akkan
bakka kana dhufee bashannanuu na gootee bakka hunda yeroon deemee daawwadhee ijoollee magaalaan dira dho'aa magaalaa ajaa'ibaa taatee argamii jirti yeroo kana. Wanni ajaa'iba godhe magaalaan isii keessi qulqullina haraan isii daandii babbareedoo qabdi bakka itti bashannanaa adda addaa qabdi bakka hoteellan garaagaraa bakka bashannanaa adda addaa kana qabdi kanaaf natti tolte wallahi. Magaalaan dira dho'aa baay'ee tokko jijjiirama guddaa qabdi. Kanaan duratti dhufeetiin ture hangas takka natti hin tolle ture amma ergan dhufee jijjiirama guddoo takkan argeen asirratti. Namni keenya jaalala qabaachuu qaba. Namni keenya haasawa duraaniitii fi wanna namni walitti haasawu kana dhiisee aadaa isaatii fi waa hundaa'uu bakka kanatti yeroo ibsatu baay'ee tokko namatti tola. Waldhabdii akka namni keenya amma boodallee hin qabneef wanni bakka kanatti waliin nu fide rabbi waan ta'eef magaalaan kun magaalaa oliiniiti magaalaa jaalalaati waan ta'eedhaaf ani gama kiyyaan wanti hin qabu akka namni keenya aadaa kamuu bakka takkatti yoo ibsatellee ulfaanaa yoo deemellee gammachuu qabaatanii ibsaan. Itoophiyaa baay'ee takka guddina guddoo baay'ee tokko fudhatama agarsiisa wal jaalalli keenyaa fi aadaa huccuu aadaa kaayyannee sabni kamuyyuu bakka kanatti yeroo argamu huccuu aadaa kaayyatee wal faanaa deemee sabaaf sablammiin kamuu yeroo jiraatu gammachuu guddaa qaba addunyaadhaaf illee bakka guddoo qaba jeetii yaadaan.